Haadha manaa biyya laatii qabdaa? Obboleettii biyya laatii qabdaa? Haadha biyya laatii qabdaa? Qaba jettanii hin taa'inaa. Hin jiranu jarri. Jarri jara durii miti. Jarri jara yeroo biyya jiranuu miti. Baay'ee tokko qayyaramanii jiru. Yaaddoon jara fixxee jirti. Fuulli madaamii jara fixee jira. Hojiin jara huqqisee jira. Yoo nyaatan nyaatni jaratti hin mi'aawu. Yoo uffatani uffanni jaratti hin tolu. Yoo rafan rafiitiin hin jiru. Rafiitiin biyyatti hafe. Nyaanni biyyatti hafe. Gammachuun hundi biyyatti hafe. Manni madaamii jara huqqisee. Furdina bakkee hin laalinaa. Keessoon jaraa madaa. Haati kootiif abbaan koo nyaataa jiru jedhanii yaadda'u. Maal uffatanii bulu jedhanii yaadda'u. Mana akkamii keessa jiru jedhanii yaadda'u. Ofii jiraatii an akkamittan gala? Yeroon galu maalattan gala jedhanii yaadda'an. Keessoon jaraa baay'ee tokko gubataadha. Waan dhiirri hin hojjetin jaratu hojjetaa oola. Yeroo ayyaanni ga'e ayyaanni jaratti ayyaana hin fakkaatu. Yoo rafan rafiitii quufanii hin ka'anu. Saatii meeqattin ka'a jedhanii utuu hin rafin bulu. Rabbiin sodaadhaa. Warra biyya alaa jiru kanaaf laphee baadhaa. Nama biyya alaa dhufe kanatu beekaaf malee namni biyya jiru hin beekuuf. Howwana isheen nama biraa qallabdi jettanii yaaddu. Howwana isheen kan biraa nyaachifti jettanii yaaddu. Isiidhaaf guyyaa tokko hin yaaddanu. Kun immoo dhugaadhuma jiru. Jiinni sii gaheera maaliif naa herguu didde jettanii cinqamtu. Birrii erganii qibaatii mataadhaan bitatanu dhabu gaayaa. Oggaa 2 taa'een hojjetadhee gala jetti. Dabalatammoos oggaa laman taa'ee hojjetadhee gala waa tokko of harkaa hin qabu jettee yaaddofti. Jiinni sii yeroo ga'e ammas rakkoo biraatiif qarshii sana ergiti. Ammas jiinni sii yeroo ga'u ammas rakkoo biraatiif qarshii sana ergiti. Osoo akkas jettuu oggaa 10 fixxi. Mee Rabbiin sodaadhaa yaadaa fi jara biyya alaa jiranu kanaaf.